Kaayyoo koo haa ta'uu gabbinni qaama koo bakka yaade ga'uuf obsuun qaba rakkoo tabba meeqa bahee fuuldurri koo ifa jira akkamiinan dhaaba kaayyoo koo ciisee yooman ka'a akkamiinan dhaaba kaayyoo koo yooman ciisee ka'a namni kaayyoo qabu nyaatus hin gabbatu aamilee dheerata rakkoos hin yaadatu obsa boraafachaa dalagaa jiruuf ta'a qaamni isaa gabbatee yoom bineensa ta'a qaamni isaa gabbatee yoom bineensa ta'a. Kaayyoo kootiif jedhee hundumaa danda'ee lafa yaade ga'uuf tabba meeqa bahee namni ifa argee dukkana hin dheessa namni kaayyoo qabu obsee tokko jabeessa namni kaayyoo qabu obsee tokko jabeessa kanaafan obse abdii kutuu dhiisee gooftaan na gargaara jedheetuman isarratti dhiise gooftaan na gargaara jedheen isumarratti dhiise yaa gargaaraa bara baraa michuu gaafa qophaa ta'u harka koo na qabi harka koo na qabnaan anis homaan ta'u harka koo na qabnaan anis homaan ta'u anis koduun sitti gala harka koo na qabi lafa yaade hundumaan ati na geessisi gargaaraa hama namaa ati na ceesisi gargaaraa hama namaa ati na ceesisi warra diinota koo galaana nyaachisi akka saba Israa'elitti ati na ceesisi akka saba Israa'elitti ati na ceesisi. Gaafa tokko gooftaan Museetti dubbate akka Fari'oon saba Israa'el gadi dhiisu innis Fari'oonitti hime Fari'oonis lakki kun hin ta'u jedheetoo garaa jabaatee gooftaan akka dheekkamsa Fari'oonitti fidu cimseetoo dubbate cimseetoo Museetti dubbate Museenis gara Fari'oonii deemee ergaa himuu yaa Fari'oon saba koo gannaa dhiisi yaa Fari'oon saba koo gadinaaf dhiisi siin jedhe gooftaanii lakki diddee garaan jabaatini ati dinnaan mana kee irratti dheekkamsan garroobsaa ilmaan ati jaalattu si jalaan ajjeesaa mana kee irrattis dheekkamsan garroobsaa jedhee dubbate gooftaanii garaan isaa haaree Fari'oonis booddee tole jedhee saba Israa'el gadi dhiisee isaan biraa deemnaan Fari'oonis saba Israa'el gad dhiisuu isaatti garaan isaatti gaabbee saba Israa'el duukaa qajeele loltoota isaaf hordofsiisee Waaqayyos humna guddaadhaan ka'ee saba Israa'el gargaaree loltoota Fari'oon hundumaa galaana nyaachise Israa'el gammachuun ceesise biyya dhaala isaaniitiin isaan geessise Arras baay'ee jira karaa darbuu dhabee kan karaarra dhaabbatu humna moototaatiin garboofamee kan siqiqiin jiraatu gooftaan Yesuusii furmaata isiniif haalaatu dhaamsaan dabarsaa egaa yaa obbolootaa anis walaloo koo goolabuuf ka'eera ergaa gara dhumaa lapheetti naaf qabadhaa anis waa xiqqoon dubbadha isinis na dhaggeeffadha
Rakkinni soo jiraate dhiphinni lafarraa guyyaa tokko nutis lafa yaadne geenya abdiin kutannu gammachuun umagalla abdiin kutannu gammachuun umagalla kanaafuu yaa obboleessaa atis yaa obboleettii namni kaayyoo qabdu obsaan of jabeessi namni kaayyoo qabdu obsaan of jabeessi. Namni obsa qabu muka firii qabutu gadi jedhaaf. Namni obsa qabu lafa yaadiga. Namni obsa qabu dhumarrattis in milkaa'a. Namni obsa qabu ogeessa. Namni obsa qabu danda'aadha. Namni obsa qabu galma yaadiga. Obboloota koo jaalatamoo kabajamoo Waaqayyo Gooftaan obsa Waaqayyo nuuf haa kennu. Anaafis isiniifis Waaqayyo Gooftaan obsa Waaqayyo isiniif haa kennu. Tiksii tokko isinii kenna dhaqaa dubbifadhaa jecha macaafichaa seeraan qalbeeffadhaa jecha macaafichaa seeraan qalbeeffadhaa hojii keessan irrattis cimaatii hojjedhaa hojii keessan irrattis cimaatii hojjedhaa. Macaafa keessaa macaafa fakkeenyaa boqonnaa 20 lakkoofsa 13 siniifan dubbisaa dhaqaa dubbifadhaa jecha macaafichaa seeraan qalbeeffadhaa jecha macaafichaa seeraan qalbeeffadhaa akkas jedha. Akka hin hiyyoomnetti hirriba hin jaalatiin midhaan akka quuftutti dammaqii hojjedhu. Fakkeenya 13 lakkoofsa 12 irraa abdiin lafa irraa harkifamu garaa nama dhukkubsa hawwiin namaaf raawwatamu garuu muka jireenyaati. Fakkeenya 16 lakkoofsa 3 hanga 4 hojii kee hundumaa Waaqayyotti kennadhu wanta ati yaaddus fiixaan isiniif hin ba'a. Waaqayyo wanta hundumaa sababii uumeef qaba warra jalloota iyyuu guyyaa badiisaatiif uume.